Laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu minaz zaalimiin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mata dureen akkam jetti dhiiroo? Arra gorsii eenyu laallata? Nama lama. Shamaran warra gartee umriin isaanii gana ha lafaa ol ka'ee, gartee maaliin sii magaa, nama gartee dhiirarraa shabaaba hoggaa siin jaan. Shabaab nama jabaa gartee waa danda'uu fi shabaaba haya dubartiis ta'e dhiiraas ta'e kana laallata. Yeroo gartee bar yeroo banziilaa fi ibidda adda fageessanii jira. Fataratu shabaab, yeroon dargaggummaadha. Dargaggummaan yeroon isiitu min ahmi wa akhtari fataraat fataraat, yeroo ittiin hamtuuti. Yeroo gartee fi hayaat kulli insaan, ilmi namaa hundi guggaa lafarraa ol ka'e. Ilmi namaa hundi dargaggummaan yeroo dura ballaqee ol ka'ee guddate, yeroon san haalaan itti hamtuudha. Fahiya fatratu allati ha yeroo gartee waa hundi ulaan hundi itti banamtu. Fiihaa aayunul mare iyya banatee namni lafaa kaa yeroo san. Ilmi namaa yeroo dura iyya banatu kana maaliin sii magaa, nama arra iyya banate fa'a. Waan ajaa'ibaatiin jettuure. Jiruu ilma namaa tana keessatti oggaa iyya banate fedhii fedhii jira. Fedhiitti iyya banata. Warra badii dalaguu arga. Warra fireendummaa arga. Warra gartee asii asiin haa kaanis gudeeti kaanis akkas godhe ja'u arga. Dhiiraatis dubartiinis kana garti jechuudha. Fedhii waan namarra wal fakkaatu jira. Karuma haqarra jirtu si fakkaatti. Amantiinis namarra wal fakkaatee shubuhaat waan jedhan. Wa mughriyaat, warra nama daguu jira. Warra sossobee dubartii meeqa akkas godhanii bara. Dubrummaan ati hin deemini bada wajaniini. Dhiiraas ta'ee dubartiis ta'ee ah meeqa alaakanii bara, nama humaa hin beekne. Ka siyyaaraa dhuguu hin beekne suuta sossobanii barsiisan. Abooban namni kun waan ajaa'ibaatii jira. Fidhiyeessaniiti qabsiifadhu jedhaniin suuta barsiisan. Tashiishaa dhuguu hin beekne fitti dhiyeessanii suuta garsiisanii barsiisan. Bar dura asumaan magaalaa nama naqanii. Sossobaniituma nama naqan. Si galtee ka waan kaayyatu kaayachuu hin beeknes asumaan tartiiba naqan. Ka gartee silaa daansii dhiichisuu hin beeknes dura ni barta, ni geessan. Ta fireendummaa fi maarree hin beeknes fuudhanii geessan, ni barsiisan jechuudha. Waatti erganiiti hin saalfatiin jedhaniin laal. Hin qaanfatiin, akkana hin ta'in kana barsiisan jechuudha. Ganaa gallakkifamte isiinis karaa tiiktookinis tanuma ofirraa iyyitu garta. Karaa hundaanuu hayaata dhabde garte, dhiirtinis qaanfachuu dhiifte, dubartiinis qaanfachuu dhiifte. Dura asiini carraan eegalamti jechuudha. Duwwa muqriyaatti si fidan. Warra qunnamtii godhu wanni sitti haasawan hoggaa si bilbilan qunnamtii qofa sitti haasawan. Waa'ee hirriibaa qofa. Ha haqa namaa saamuu. Si galtee wahuma gartee silaa umrii tee fayyadadhu siin jedhan. Ganaa ijoolleedha. Bashannani suuta toobatta siin jedhan. Kana si barsiisan jechuudha. Wanni si barsiisan yaa akhi, dura yeroo gartee qaama foon fuulaa qabdu kana itti fayyadadhu, waan hunda dalagi, rabbiin ghafuurur rahiimiiti, booda toobattaa jedhan. Magaalaa kana si barsiisan jechuudha. Mee immoo warra siyyaaraa dura eegale akkamiin barte jii gaafadhu. Takka shidaniiti akka hariifaa akka godhu. Hoggaa namni godhu san hariifatti fakkaatti. Ha? Akkam gootaniin jeen gaaf tokko tokko. Maaliif akkana goota jennaan, ittiin rafaa jee, jaartiin qabu. Ittiin rafaa jee, isii tana siyyaaraa godhee harkisee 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 rabbi nuun immoo koreen dhaamsee rafa. Warra shiishaa taate namarraa baranii bara. Booda bartee keessa kutti, dhiiraas ta'e dubartiis keessa kutan warri shiishaa kun bara. Hattaa zamana silaa kooroona jedhanii namni ol sodaatu sanii dheedha, bakkuma takka harkisan lafa. Asiin hoggaa funyaan kanaan baasisan isaan baasan tokkoffa jechuudha. Barataniimi tokkoffa namarraa barataa, namni namaa si barsiisa. Barannaan yeroo hirriibni ga'e Akkanuma firraa achi qabaniituma si galtee asumaan gachiisan. Yeroo sanitti addunyaa guutuu isaanii harkaa qaba. Tashiishaatis hoggaa afaan irraa qabdu san addunyaa isii harkaa qaba. Waa hundi harkasii jira. Waa hundi harkasii jira. Si galtee kana jechuu kana wal barsiisan. Zinaanis humaan qabdu jedhanii ni toobatta. Kana bira yeroo dargaggummaa kana jechuun. Fireendummaa fudhadhu badawan ta'inii jedhaniin. Badawummaan gaarii miti. Si galtee ja'aniiti nama meeqa balleessan. Dubartiin meeqa akkasi baddi. Amma dubartiin dubrummaa qabda jedhaniin qayraa dhaqi jedhan. Warri dira dhawaa karaa gartee gaya harar kuni qayraa bakka horiitti qalan. Kaan lukkuu qalii dhiiga laali siin jetti. Maaliif dubrummaan eessa jirtii jedhan. Takkaan dhageenya aadaa Oromoo keessatti illee waan kana. Maaltu kana fide? Namni nama barsiisaati. Ijoolleen amata 12tti dubrummaa dhabuun isii nama gaddisiisa. Maaltu kana godha? Saahibaaf balleessa. Dargaggummaan akkanatti halaaka qabdi jechuudha. Yeroo dargaggummaan gartee laa sheeyxaanaa fi waa hundi yeroo kana keessatti dalagi dalagi kunis akkana godhi akkas ta'e namaan jedhu kana keessatti ha wasa'iid ta dubrummaa sii jabeeffatte. Ka shiishaa irraa nagaya ba'e, ka siyyaaraa irraa nagaya ba'e, ka zinaa irraa nagaya ba'e, ka waan nama dagu kana hunda irraa nagaya ba'e, man asamahu Allahu ta'ala nama Rabbiin isa nagaya baase, Rabbi nagaya si haa baasu. Yeroo ammaa tana keessatti yeroo gartee badawa namaan jaan namni gartee hariifummaa magaalaa seenee bashannanuu hin beekne si galtee ka gaabbiinaa seenuu hin beekne badawa yeroo namaan jaan tana keessatti hijaaba sii tajabeeffatte ta naamusa sii eeggatte hayaa sii eeggatte dhiiraas ta'e dubartiis ta'e kun warra Rabbiin isaan tiisee Rabbi nu haa tiisu. Wallah kaan korbeessuma obobsu godhi dhiiraas ta'e dubartiis ta'e. Magaalaa seenanii baranii miti papapapapap asiinis achiinis ganaa gaduma teessisuunuu hin danda'amtu. Ha? Akkana beeyte duwwa nama Rabbiin isaan tiise Rabbi si haa godhu yeroo ammaa tana keessatti. If laali eenyu dura balaa si barsiise. Eenyu dura balaa si barsiise laali. Ban namuma kanaa waa nama barsiisa. Namni kun ta bultii nama balleessitu nama. Kafiraan adda fageessu nama shayxaana namaa. طيب فكان من الذين في وصفهم warra kanarraa Rabbi si haa godhu. Ati yaa nama shishaan dhuyne, ka siyyaaraan dhuyne, ka tamboo san hin kaayyanne, yaa nama zinaarraa walabaa, siin baana ka ibaadaa qabdu, siin baana ka masjiida jirtu, siin baana obboleettii hijaaba qabdu, ta TikTok irra hin jirre suuraan ta'e siin baana waa hunda achirraa kaaftee, ta Facebook irra suuraan ta'e hin jirre siin baana, ta namni badawa siin jechaa jiru siin baana, warra kanarraa yaati warra kanarraa Rabbi si yaa godhu. Rabbiin akka jedhu innahum fitya dargaggeessii dargaggeeyyii jee isaan dargaggeessanii beektan gaa shamarranii fi kana innahum fityatun aamanuu birabbihim Rabbitti amanan. Rabbii isaaniitti amananiiti ijaaba sii tiiffatte dubartiinis. Dubrummaa siitiis tiiffatte. Abbaa mana sii malee namni qunnamtii wajji godhuu dhisi harka isiin fuudhu. Yaa maashaa Allah. Dhiye dargaggeessinis hobobsaan deema. Haadha mana isaa malee ta biraan beeku. Warri kun jechuu. Warri narra dubbachuu jiru kun. Maaliif? Walladiina hum lifuruujihim haafizuun. Rabbiitu jaabara naami. Warra farjii isaanii tiiffatu jee Rabbiin. Illaa ala azwaajihim haadha manaatii wajji malee abbaa manaatii wajji malee qunnamtiin beeku jarri. Yaa maashaa Allah. Ganda keessa deemuun hin jiru. Amata dhibba abbaan jaarsi sii warraa fagaati. Innaan siin jeefe qadu fakkeenyaaf. Naamusa sii eeggatti. Walxaafizaatu qaanitaatun lilghaybi maal jee Rabbiin xaafizaatu lilghaybi bimaa xafizallah. Qaanitaati jechuun Rabbi sodaatti. Hijaaba qabdi. Hayaa qabdi. Naamusa qabdi. Arraba siirraa wanni ba'u yaa maashaa Allah. Aboo Rabbi si haa tiisu ati takkasii. Ati takkasii Rabbi si haa tiisu. Tan hijaaba gartee akkasitti hijaaba keetiin boontu. Ta amantii teetiin boontu. Ta diin kee gartee Rabbii kee jaalattee amantee jala deemtu. Warra kanarraa Rabbi si haa godhu. Innahum fitya. Dargaggummaa bar waa hundinuu. Dargaggummaa bar namuu fedhii numa qaba bar. Zinaa godhus numa fedha. Basha barca bacol kanaas numa fedha. Waa hunda numa fedha. Osoo fedhuun Rabbii jecha dhiisa. Innahum fitya. Warra Rabbitti amane. Ka dhiiraa masjiida irraa argama. Saffii duraatii argama. Quraana qaraa. Si galtee ni dalagataas. Yaa maashaa Allah. Bakka Rabbiin irraa jaalatutti argama. Dubartiinis mana sii keessatti quraana qaraati. Zikirii gooti. Ilmaan diina irra guddifatti. Bakka Rabbiin quba qabutti argamti. Dubrummaas ni jabeessiti. Naamusa qabdi. Dhiirti janajjattee gabbuuftee aabat qunnamtii wajjin gootu. Qaama sii dhiirtiin tuytu. Abbaa mana sii malee. Kuni warra kana jechuun. Innahum fityatun aamanuu birabbihim, isaan warra nutti amanee yaa Rabbiin. Ummata ashaabul kahf san hoggaa Rabbi dubbatu. Innahum fityatun aamanuu birabbihim. Ummanni sun kaafira kagartee amma hin jiru biyya teenya keessa nuti amantii tuttuqee warra gartee maqaa arabaa baafatanii maare maare warra jajjoo kana hin jiru. Kuni warra amantii toohidan feene, warra gartee Rabbii dhiisaa taabota gabbaraa jiru kana har hin gabbarru jedhaniiti isaan ijoollee namni torba didanii godatti baafatan. Ha? Rabbi malee hin gabbarru jedhanii. Innahum fitya. Jara kanarraa ta'e. Innahum fityatun aamanu, Rabbitti amanan. Yeroo isaan amanan, wazidnaahum hudaa. Qaceelloma Rabbi dabaleef. Rabbi naafisiifis Rabbi si haa dabalu. Ati tatoon gortees toobadhu jechuun. Lidaa faqad jaala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii, min as-sab'ati alladhiina yudhilluhum Allah, jara torban Rabbiin gaaddiseessuuf ka bifa torba qabu, bifa torban kana jara kanarraa taata guyyaa qiyaamaa. Jara torban kanarraa taata. Yaa Rabbi, isaanirraa nu godhi. Yaa maasha Allah. Jarri torban kun guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii Rahmaan, guyyaa gaaddisni hin jirre, ha, mukni jala ta'an hin jirre, warri as jala taa'u eenyu isaan? Washaabboon nashaa. Dargaggeessa masjiidatti argama. Ibaadaa keessa guddatti. Warri isaanii ni salaata. Warri isiin ni salaatti. Ijoollummaadha. Ibaadaa keessa guddatte mucayyoon. Ibaadaa keessa guddatte dargaggeessi. Bakka gartee dhalaa gudeetuu fi dubrummaa guuruun tun isa bira hin jirtu. Isiinis hijaaba isii malee, ibaadaan isii malee, manni isii siyaayyaa. Naamusni isii ajaa'iba hoggaa karaa deemtu. Sodaa namni itti dubbatu hin jiru. Hijaaba isii uffattee deemti. Yaa maashaallah. Innahum maalikum washaabbun nashaa fi ibaadati rabbi. Warra ibaadaa Rabbii keessa guddate. Naaf isiis Rabbi warra sanirraa nu haa godhu. Warra gartee gaaddisa arshii Rahmaan jala taa'u nu haa godhu. Dargaggeessaa bar jarri kun. Maaliif fedhii nafsee osoo qabaniiti if dhoorkan. Zinaas osoo fedhanii jalaa didan. Si galtee? Farshoo dhuguu osoo fedhanii jalaa didan. Dhala nyaachuu osoo fedhanii jalaa didan. Haadha haqqa'uus osoo fedhanii nama jalaa didan. Rahima muruus osoo fedhu. Waa hunda dalagu feeti nafseen. Waan namni dalagu osoo arkan, osoo gurraan dhagayan, aboo gabbuufadhu, akkana godhe osoo jaan, osoo kana hunda dhagayaniiti gurra kanaan fuudhanii kanaan ganna kan. Yaa maasha Allah. Warra kanarraa Rabbi si haa godhu. Warra amanee Rabbiin imaana dabaleef kanarraa Rabbi naafisiif nu haa godhu jechuun. وتأتي أهمية مرحلة الشباب في حياة الإنسان كيست تلفتو dargaggummaan tun sadarkaan isiidhaa osoo deemtu deemtu suni yeroo gartee humna qabdu, dhoytu, ni laaleessita, ni cabsita, waa hunda goota, humna qabda, mirqaana qabda yeroo ati dargaggummaadhaa tana jechuudha. Wah zakaa qabda, sammuu zakaa hayyummaa qabda, waa iddaan beeyta, sammuu namaatiin hin deemtu jechuudha. Ni beeyta wanti tun fokkottuudha, tuni badduus numa beeyta yeroo gartee kana jechuudha. Walqudratu alaa qudra istiyaab, hoggaa waa dhageessi, gorsa dhageessus, barnootaas barattee bakkaan ga'uu dandeessa, waa fudhachuu dandeessa jechuudha. Waa ni fudhatte jechuudha. Yeroo kana keessatti du'a wasabru wattahammul, obsuus ni dandeessa, ba'achuus ni dandeessa, waa hundaa'u jechuudha. Yeroo tana keessatti du'a waan Rabbi sii kanne kana, obsa Rabbi sii kanne, dandeettii Rabbi sii kanne, sammuu Rabbi sii kanne, haa mirqaana Rabbi sii kanne, waan Rabbiin si qananiise kana hunda dhiiftee min almeyli ila taqliid, fakkeessutti hoggaa deebite, kasaara moo kasaaraa miti? Dubartii amantii islaamaa hin qabne hijaaba darbitu akka isiitti hijaaba darbitee kofootti keeysee, ka dhiiraa gummaa amantii kee hin qabne hojii farshoo dhugaa fakkaattee buluu hoggaa taate, sammuun Rabbi sii kanne tun eessa jirti? Yeroo fakkaattee deemtu, nama laallattee waan namni dalagu jala deemtu, sammuun Rabbi sii kanne, wattikaadhi alqudwaati, fakkii nama gartee si duraa amantii tee hin qabne fakkii if dura keeysee hoggaa deemtu, yaj'aluha ashabaabu nisma'ine wa yuhaawilu lusul akkas ta'uun qabaa jedha. Akka abalu dubartii hedduu gudeedu sanitti humna osoo hin qabu tanaan gudeeduu hin qabaa jedha. Takka kaayoo bar karaarraa maqee deema. Isiinis akka abalu geeleen tiyya dalayiitutti anis waa hunda dalaguun qabaa. Hijaabaas darbee bashannanee amma sheekottiin hijaaba hijaaba uma jedhanii, haraam haraam uma jedhanii, ha ijoollee durriyyee nu barbaadaa jedhan. Kana mudate jechuudha. Taqliid. Ta TikTok keessaa dhiichisu hoggaa garte TikTok seentee keessaa dhiichifti. Fakkeessee sammuu Rabbiin isin kana kana dhiiftee anaan namaa gadii jechuutti dhagayama jechuudha. Anaan namaa gadii, waan namni dalagu dalaguun qabaa jetteetti kana dalayti. لذا فإن الشيطان يحاول التلبيس على الشباب والدخول إليهم من مدخل التجربة. Akkana sheexaanni dhufee karaa kanaan sisseena. Jarrabii ilaali siin jaa. Dura dhandhamii ilaalii jaa. Zinaan hanqame yaa'u dhandhamii ilaali jaa. Numa himanii dhandhamii ilaali jaa. Si galtee siyyaaraa ta'us dhandhamii ilaali. Shiishaas dhandhamii ilaali. Musalsalaas dhandhamii ilaali. Waa hunda dhandhamii ilaali. Sheexaanni kana siin jechuudha. Sheexaanni madkhala kana sisseena jechuudha. Karaa sitti hirkate TikTok kanarraa dhandhamtee ati siin jaa. Dubartii gallakkisi. Bashannani siin jaa. Ganaa gaa fooxaa xiqqoo takka kana darbatteeti sitti nafne raayyaa faa Rabbi umurii isaan haa dheeressu irra hiitee ifi viidiyoo teessee kottaa na laalaa jette jechuudha. Gorsa namaa dabarsu jirta moo na daawwadhaa dabarsu jirta? Tatana dalaytu tatanarra hamtuu jiraa'u, tatanarra hamtuu jira, tachirraa daansii tana dhiichiftu dhandhami jaan. Sheexaanni ni dhandhamti jechuu kana. Dhiiraas ta'ee dhandhami jaan. Dubartiis takkaa wajji qunnamtii yoo goote, dubartii 100 wajji hanquma wanni qunnamtii gootu umriin dheerachaa deemti warra ja'uutu jira jechuudha. Sheexaanni dhufee karaa kanaan si seena jechuudha. Hoggaa seene وحب الاستطلاع hubadhu, waa hunda seeni siin jaa. Jarrabi, laali, waan namni dalagu hunda dalagi. Sadarkaa waan namni dalagu, wallaahi, waan gurra kiyya kanaan dhageerraa, dubartii maallaqa irraa nyaachuu yoo feete karaa Rabbiin ittiin uumaminiin itti fayyadadhu warra ja'u jira. Karaa sanii yoo ati itti fayyadatte si malee nama biraan beektu sin irraanfattu, maalleen isumatti ita warra ja'u jira. Karaa kana jira amma namni faranjoota jalachi deemu jira. Amma namni balaa meeqa baree bara. Dubartiinis akka qoomii lootu. Dhiirtinis waan kana barsiisanii balaan baramte. استطلاع waan faranjiin dalaydu kana iyyaan laalaami hojii jijjiira jechuudha. Gaaf tokko warra kaasixaa afaan isaaniitiin natti himan, kaasixaa kaayyatanii faranjii waan gootu laalaa ifiifis asitti dalagan. Akkana eegala jechuu namni. Sheeyxaanni dhufee karaa kanaan si seena. خلاص seente jechuu gool siin jaaganaa. Sibira taa'ee afaan kaatanni. Itti fufi jaaganaa. Itti jirtaa miree, dalaguufi jirtaa bara. Itti fufi siin jaa, waan gaarii jirtaa. Sii galtee haaya sirra wal fakkeessa jechuun. Halaalii fi haram sirra wal fakkeessuu eegalee bileessu. Sheeyxaanni dalagaa isaati kun. Si cinaa taa'aa miti, waa hundi sirra wal fakkeessuudha jechuudha. Dalagaan sheeyxaana kana jechuudha. Maaliif? Rabbiin سبحانه وتعالى maali, sheeyxaanni yeroo gartee Rabbiin jedhu san maal jedhe? Niin jallisuufiin ta'a jeen. Ilmaan Aadam kaniin sababaa isaanii samii keessaa darbame, malaayikaa keessaa kaniin jannata keessaa ittiin ari'ame, kaniin niimaa keessaa itti bahe, sababaa ilma namaa kana anis isa jallisuuf qophiidha jeeboo. Si galte, anis jallisuuf qophii jeef qabee jira sheeyxaanni. Gartee sheeyxaanniif qabee jira jechuudha. Tanaaf akkasii godhu. فكلما أراد أن يفر من المعصية يقول له أنت شاب، لماذا لا تجرب؟ Oggaa ati badii gartee laa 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 bu'aan hin dalagu, haraami wanni kun oggaa jette, laa laa laa, jarrabi, har'a laali siin jedha. Dhandhami jedha. Akkanumatti ganaa dargaggeessati dhandhami ilaali siin jedha. Aboo lakkii, waan kana hin dalagu ani. An takkaa zinaa godhee hin beeku jetti imma. Dhiiraa dubartii isaa taatu bara miskiina meeqaa jira. Laa laali jaan, rakkoon qabu, har'aan tana dhandhami xiqqisho. Mee hangam takka mi'ooyitii ilaali jaan jechuudha. جرب jaan, sheeyxaanni bira taa'ee jechuudha. جرب itti haasa'sa bara. Waan ati silaa dalaguun feene dhandhami ilaali siin jaa. Yeroo san dubbatta. Joolleedhaa, umrii teetiif fayyadadhu. Ganaa ama 30n seenne yookaan 35 ammachi deemte, laal laal, hoggaa 40chi kana jette. Gaafa san toobatta, hulaan toobaa banaadha, Rabbiin غفور رحيم kana siin godhe. لذا فقد ضرب لنا القرآن الكريم مثلا. Quraanni fakkeenya nuu dhaheeti dhagee. Quraanni waan qissaa tana dhaggeeffadhu, gurra keetii guurii fuudhi, gurraa guurii fuudhi, waan shayxaanni nama godhu. Rabbiin fakkii nuu dhaheeti namticha ibaadaa godhu. Ama 70 ibaadaa godhe namtichi kun. Amata 70 jechuun naafi ati maal ibaadan? Amata 70 qaallaa godhatee fooqii keessatti salaatuma, zikirii, ibaadaa waan biraan qabu, Rabbuma qofa gabbara. Si galtee, sheeyxaanni itti dhufe jechuu. جرب jeen, itti dhiyaadhu jeen, intala dhalaa tana. Haas bira qubattu. Laal laal laal. Qissaan isii dheertuudha. Qissaan hima yoon yeroo fudhatti. Qissaan akkuma amma dura dabarsee jiru. Intala obboleeyyan sadii qabdu. Si galtee yeroo isaan jihaada deeman. Deemuu deeman bakka kaayan namatti amanan dhabanii isuma biratti amananii kaayanii asumatti mana jaaraaf jeen olluma isaa jaareef. Shayxaanni dhandhame jeen nyaatachi geessiif akkana ta'e wajji haasawi osuma ja'uuti qunnamtii wajji godhi jeen qunnamtii wajji godhe garaa godhatte ni deeysi yeroo isin deeysu shayxaanitti dhufeeti ilmoo san si himti kochiisi jeen ni kochiifte ilmoo ni kochiise inni jalaa fuudhee awwaale ajjeesee isiinis si himti ajjeesi jeen ni ajjeese isiidhaas obboleeyyan isii hoggaa dhufan turanii dhufanii yeroo dhufan duutee jeen jechuudha. Akkanattiin awwaale. Shayxaanni jara sadeenuu manaamaan itti dhufeeti bakka isiin itti duute hunda itti hime jechuudha. Isa dhufeeti yoo naa sujuuddaan shayxaana si galtee har'a najaan si baasa jeen. Akkasi shayxaanaa sujuude. Namni amata dila san ibaadaa godhe. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر kafari jeen gaa sujuude isaaf sujuudnaan فلما كفر hoggaa inni isaa sujuude boobay magan jee أني بريء منك jee يا أخي koti jeen an jalla akkanaa kana bakkaan gayatee midhee muraada guuttatee bara zinaas goosise lubbuu lamaa sajjeesisiise shayxaanaafis sujuud akka sujuudu godhe jechuudha. Eegas booda aboon sirraa qulqulle arnaar nama rabbi sodaatuuti laal laal namni kana si godha. Hallayyaa eegas si naqe booda booda hin taateeti siin jedha. Amma namni akkas si godha. Siyyaaraa si barsiisaniiti eegaa ati baratte booda boonuun si yaadaa miti deem bitadhu siin jedhan. Shiishaa yoo si barsiisan boonuun si yaadaa deem bitadhu siin jedhan. Si galte waa hunda si barsiisaniiti dantaatee siin jedhan. Du'a namti shayxaanni akka fakkii shayxaanaa kana jechuudha. Akkana namticha kana shayxaanni kafarsiise. Shayxaanni akkana kafarsiiseeti إني أخاف الله jeen jechuudha. Aboo ani rabbiin sodaadha. Ha? Ani rabbiin sodaadha jeen jechuudha. طيب إني أخاف الله ani rabbiin sodaadha ana kakeetii miti. Obboleessa kiyya jeen. Ani rabbii sodaadha jeen. إني أخاف الله رب العالمين. Eega inni kafarsi kafare boodatti jechuudha. فكان عاقبتهما maali? Booddeen isaanii mana tokko galan jechuudha. أنهما في النار. Ibidda wajji galan. Achi keessatti dawaaman suni namni lubbuu isaa miidhe mana inni itti adabamuutu achi jechuudha. Tanaaf mufassirtoonni hedduun aayata kana hoggaadha hiikan أن عابدا كان من بني إسرائيل كان من أعبد أهل زمانه. Zamana san keessatti nama haalaan ibaadaa godhu beekamaa jechuudha. Du'a obboleeyyan sadii qabdi obboleeytiin وكانت بكرا dubra turte dubrummaa dhugaa san qabdi. Takka dhaqe namaan ja'an sanii miti. Dubrummaa dhugaa san jechuudha. كانت dubra turte jechuun hin heerumne kana namni hin heerumin dubrummaa guutuu qaba akkasi beekama durillee. Zamanuma boodaa kana addunyaan akka taate malee gaafa duraa dubartiin hin heerumne jennaan dubrummaa guutuma qabdi. Akkasi. Si galtee akkumaan afaan Oromootiin gabaabsee isinii hiike ليس لهم أخت غيرها obboleettii takkittiidha qaban. Du'a jihaadaaf hoggaadha deeman bakka isii kaayan waan hin beeyneef du'a namarratti amanan waan dhabaniif akkasii isa itti walii galanii isuma san bira kaayan jechuun waan amanamaa ta'eef sheeka waan nama amanamaa ta'eef jechuudha. فسألوه أن يخلفوها عنده فتكون akka gartee ollaa isaa taatee gaa isaan أن يقفلوا من غزا hoggaanii fi gartee jihaada irraa deebi'an obboleettii akka fudhatanii jeen. Gaaqissaa tanaan isin dheeressuun fedhu akkumaan gabaabsee afaan Oromootiin isinii hime sanii isiin sanuma dheertuudha. Ibiliisa akkasitti namticha kana jallise jechuudha. Yeroo gartee nyaata fidee fi في بيت كان آدم لأجلك hoggaa nyaata fiddee hulaarra dhadhooytee hulaatti kannitu ajriin tee guddoodha. Hoggaanii fi dubbiftee isii bohaarsitus ajriin tee guddoodha. Akkana nama godha sheexaanni. Sheexaanni kana nama godha. Itti haasawi ni gorsita siin jala. Diin itti yaamta abuuban namtichi. Karaa kanaan akkasitti duwwa gurbaa san halaaka godhee jechuudha. Akkas godhee haaya tanaaf obboleen keenya وإذا ما تلبس المرء بالمعصية جرت عليه تبعات badii takka hoggaa dalayde ta biraa si dhufa badiin ati har'a takka bismilla jennaan ta biraatii sii dhufaa deema takka bismilla hoggaa jette ta biraatii sitti dabalam badiin akkanuma qabdi ati har'a badii takka dalaynaa taan wal harkisaa deemti wal duwwa deemti jechuun. Booda immoo sheena qabdi. Anal maasiya tuuri saahibahaa, nama badii dalagu wanni booda hafaan isa boodatti isa dhaalee hafu wahsha, kophuma mudata, dukkana, qalbiin isaanii dukkanooyti, lubbuun isaatti dhiphatti. Faman yuridillaahu, Rabbiin akki jee, namni Rabbiin qajeelchuu fedhe, an yashra yahdiya yashrah sadra, qoma isaati bal'isa, rahaa harkata, hafuura baafatti. Namni immoo sadrahu lilislaam, qoma Rabbiin islaminaa bal'iseeti amantii fudhatee itti dalagee jala deema. Waman yurid an yudillahu, nama Rabbiin jallisuu fudhate immoo, yaj'al sadrahu dayyiqan, qomti isaa dhiphattuudha godha jechuudha. Waan amantiitis hin fudhatu, wahuma takka hin fudhatu, amantiis dhaga'uu hin fedhu. Akka gartee nama oksijiina hin qabne kasamii ol keessa ol deemuuti yookaan gomisa akkana keessa ol deemuu mudata jechuudha namni. Maaliif? Wanni gartee namni amantii irraa fagoodhaa jireenyi isaa akkana jiraata jechuudha. Amantii irraa namni fagoodhaa jireenyi isaa kana jiraata jechuudha. Tanaaf عن حذيفة رضي الله عنه قال: سمعت رسول صلى الله عليه وسلم كما ربي أكيجي يقول: تعرض الفتن على القلوب كالحصير. مكري فتنان qalbii irra fidamti akka hasiira. Hasiir hoggaa jedhan, wanni dur seelana wanni irraa tolchanii irra salaatan tokko jira. Waleensoo moo maal irraa tolfamti? Mukaa dur masjida faa keessa afanii waan sanii sunirraa waan tolfamtu akkasitti qalbii irra fidamti. Isiisa wali qabanii akka gartee wanni tolchan san duwwa hoggaaniif fidamti. Uudan uudan akka muka mukaan gartee fidanii isaan akkasi qalbii irra fidamti mokkorri kun jechuudha. Namni bara hoggaa dura mokkoramu, amma namni hoggaa iyyaam waa arke iyyuma saniin jalan deemu. Fatanaa bara mokkoraa bara iyyaan arkee warma warra qunnamtii ilaalu arkee tokko gaaf tokko lammii biyya Suudii tana dargaggeessa warra qunnamtii godhu laalu jira. Miciyyoon obboleettiin bira teessi inni nagarre asii daawwachitti osuma jiranii wal harkan, jarri asuma wajji qunnamtii godhan. Nama waan san gartee irra dhaqqabeetu naa hime jechuudha. Qunnamtii ifirraanfataniiti osoo waan san daawwatanii qunnamtii dalagan, badii dalagan jechuudha. Badiin tun duwwaa qalbii namaarra dhufti. Fitinaan tun sit dhufti imma zinaa haa ta'u, farshoo jettaa, waan jettu dalagi, akkana godhi, badiin tun sitti dhufti. Du'a qalbiin tee yoonii fi ayyu qalbiin ashrabaa dhuyde, badii tan fudhatte, nukitat fi nuktatu sooda tuqa ni gurraachomtuu takka qalbii tanarra. Qalbiin namaa adiidha, ka'anan irraa adiidha, gurraattii barreeffama jechuudha asirratti. Wa ayyu qalbiin ankaraa, yoo didde adii barreeffama. Qalbummaan fedhe beeydaa taati qalbii yoo fudhachuu didde. Amma fakkeenyaan tokko dhufee zinaa si hojii godhuu fedha yookaan takka dhufteeti waan san barbaadde, yoo didde najaa baati jechuudha. Yoo immoo hayyamte gurraattii barreeffama, ni deemti. Osuma deemtuuti, osuma deemtuu gurraattiin tun wal geessi. Kallaa barraan alaa quluubi maa kaanuu yaksibuun mudate jechuudha. Gorsi as hin fayyadu, gana khalaas gana wooma saniif ha fiigu, zinuma jala fiigu, jaarsa ka qabdu ganda keessa fiigu, ka jaartii qabu ganda keessa fiigu, ha heeruma didanii ganda keessa fiigu mudata namni. Kana mudata namni. Waggaa sagaggaalummaa bare namni bultiis jaaruun fedhu namni. Kanaas dhiisee ganduma keessa fiiggachuu. Kanuma ta'u gabbuusee dhiira jabaan barbaada jeetuma saniis fidee kaanis fidee hojiin kanaa isa mudata jechuudha. Afaaniin bulti feena jan, hojiin hin jirtu jechuudha. Hoggaanii fi qalbiin waan san dhuyde namni kana mudata. Hoggaanii fi qalbiin isaa dhukkuba gartee fatanaa mokkoraa kana mudate, dhuyde jechuudha. Ammoo qalbiin gartee hattaa tasiira alaa qalbeyn, qalbii lama taati jechuudha. Alaa abyadi mislu safaa, yoo fudhachuu didde qalbii adii hoggaa laalte akka biraa fakkaattu kana maaliif sii magaa akka taljiin akkam takka addaatti akkasitti taati ka bara doraasan. Falaa tadurru, fitnaan feete dhufti isiin mokkortu homaa godhuu hin dandeessu jechuudha. Maadaamati samaawaatu wal arduun waan jirtu. Wal akharu ammoo taan alaswadu, qalbii gurraattii akka kaasa gaddeebi'eetti mudatti jechuudha. Kaasa irraa dhugan bishaan akkanatti hoggaa gaddeebi'e akkam jechuudha gaa. Kaasni kun kalkuuzi mujakkaya akkana gaddeebi'a kaasni. Akka kaasa amma waan kana bishaan asiin itti naqanii miti. Asiin itti naqamaa bara. Yoon amma bakka tana gaddeebise asii waan fudhata hin fudhatu. Akkana ta'a jechuu namni. Akka kaasa akkasi gaddeebi'ee taati qalbiin isaa. Akkasi gaddeebiti, waa fudhachuu diddi jechuudha. Qalbiin isii akkana gaggombifamteeti akkas taati jechuu. Tayyib laa yaarif ma'aruufan beeku. Hamtuun kheyriin isa bira walqixa. Zinaanis isaaf karaa sirriiti. Farshoon karaa sirriiti. Waa hundinuu karaa sirrii mudata namni jechuudha. Walaa yunkiru munkara warra zinaa godhu hoggaa harka itti fufaa jaa malee dhiisaa hin jiru. Yoo ati waan akkanaa dalaydu arke yeroo teeti fayyadadhu siin jechuudha. Maaliif toltuun nama ajaju hamtuurraa naman dhoorku jechuu namni akkas mudata ifiifoo. Illaa maa ushriba min hawaa waan fedhii lubbuu isaa dhuyde qofaan deema jechuudha. Wahuma lubbuun isaa fudhatte qofa inni lubbuma isaa gabbaraa jechuudha. Namni kana mudata jechuudha. وعن ابي هريره قال رسول صلى الله عليه وسلم ان المؤمن نمني مؤمنا جي ابي هريره رضي فهم رسول صلى الله عليه وسلم اذا ان المؤمن اذا اذنب مؤمن وقادر يدلقي ها كانت نكتة سوداء تاتيتي قلبي سارتي tuqaa gurraattii takkaatu barreeffama. فإن تاب yoo tawbate ونزع waan san dhiisee irraa deebi'e واستغفر rabbi araarama kadhate ha wanni sun irraa ni haqamti ni deemti jechuudha. Ni sirrooyti. Yeroo gartee wanni barreeffame san hoggaa ati waan irra dur irra jirtu san irraa walaba taatee dhugaadhaan tawbattee rabbii jecha waa hunda dhiifte wanni sun ni deemti yaa. وإن زاد زادت yoo dabalte dabalaa deemti. Tawbachuu baatteetuma dabalaa yoo deemte dabalaa deemti. حتى ها qalbiin isaa ذاك الرين الذي ذكر الله كرب ورا ربين دبتee sun raanii hanqa ta'utti. Raan hoggaa siin ja'an raan jechuun amma faantaa yookaan kookaa jedhanii waan cufanii jira wullee isaa takka. Amma kookaan biyya teenyaa yoo gartee waan bananii qaba akkasii yoo bante malee hin banamu. Raan san mudata namni. Raan jechuun cufamteeti ganaa banuun isii qalbii ni doobalamti ni daboolamti jechuudha. Karaa isii daboolamte khayrii hin fudhachuu bira kutti jechuu namni. Namni sadarkaa san gaha jechuudha. Namni sadarkaan isaa maali? Dhiiraas yoo ta'e dubartuma namaa gudeedu jaartii namaan dhiisu. Bira kutee fira isaatu kan dhiifne jira jechuudha. Kan intala isaatu hin dhiifne jira. Kan teessuma ta'uuf hin dhiifne jira. Si galtee tokko gaaf takka dhufee ani tana gaafattee jira. Eeysumni isii baatii 3 guutuu wajji galaa ture. Eeysumni isii obboleessi haadha isii. Namni hoggaanii fi qalbiin akkas taate kana mudata jechuudha. Du'a kana mudata كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Badiin ati dalaydu tun deemtee deemtee qalbii ta'e adii bareeddu tana cufti jechuudha. Yeroo qalbiin cufamtee namaa miti karaarra dhaabbatee badii dalaguu irraan sodaatu namni. Afaan isaa waan inni haasa'u hin sodaatu. Hoggaa qalbiin cufamte akkas mudata namni. Hoggaa qalbiin cufamte akka rabbiin keenya jees kana mudataa jarra waa hinumaa jira. طيب شيخ الباني سيقول قال النبي أنا أعطاها لا يحب الله عمل مشترك لا يحب الله القلب المشترك dalagaa gartee hoggaa dalayde rabbii wajjin namaa wajji dalaydu rabbiin hin fedhu qalbii gartee mallee rabbii waan biraati wajji jirtu jechuudha. Maaliif? لأن القلبين كوني القلب بيت الرب mana rabbiiti hoggaa kana jaan bakka zikriitti gootu bakka ibaadaatti gootu bakka gartee khayriitti dalaydu kana jechuudha. Maaliif rabbiin سبحانه وتعالى manni isaa waan biraa keessatti hin fedhu jechuudha. Rabbiin shirkiin akka ati as keessa jiraattu hin fedhu, haasidummaa akka as keessaa qabdu hin fedhu, waanyummaan as keessa jiraachuun, haana harkaniin as keessa jiraachuun hin fedhu. Qalbii kee sirreessi jechuudha. Maaliif? قال عبد الله بن مبارك كجي رحمه الله رأيت الذنوب تميت القلوب دلين بدي بدينة دليد قلبي جيفتي قلبي نما ندوتي ألا أكم رسول صلى الله عليه وسلم ألا إن في الجسد مضغة شيل مرافوني تكاجر جي as qalbii namaa tana keessa. Maaliif isiin sonoggaa tolte qaamni namaa ni tola. Isiin bannaan badee guututti. Isiin qalbiidha jechuudha. Tanaaf qalbiin ni baddi jechuudha. Qalbiin hoggaadha baddee hoggaadha qalbiin baddee سبحان الله aboo rabbi qalbii nuun ajjeesin. Qalbiin ilmi namaa hoggaa duute namni wanni isa mudatu وقد يورث الذل xiqqeenya si muda bakka hin fakkaanne dhaabbatte. Waan hin taane haasa'etu. Hoggaa qalbiin tee duuti. Wallaahi zinaa dalaguudhaaf namarraa sodaa dhiifta. Mana kee fidattee xiqqa feete dalayda. Dhiiraas ta'e dubartiis ta'e. Saalfachuu bira kuta namni. Akka beeyladaati irra hammaata. Namni akkas mudata jechuudha. هم كالأنعام بل هم أضل. Kana mudata namni. Namni akka horiitti abar horii irratti jallaa mudata jechuudha. Watarku dhunuubi, yoo dilii dhiifte, quraanni akkasii galu yoo feete, riskiin barakaa akka harkattu yoo feete, umriin tee barakaa akka harkattu yoo feete, watarku dhunuubi, dilii dhiisuun tuni hayaatun lilquluubi, qalbii tee jiraachifti. Dilii dhiisuun qalbii tee jiraachifti yaa. Waqaala haaya wakhayru linafsika isyaanuha, if fayyadda, nama biraatii miti. Yeroon akkana siin jedhu, zinaarraa fagaadhu siin jedhu, kana anaami ka fayyaddu, ati mataa kee fayyaddu. Yookaan nageema hancufanii liqimsite heerumtullee kanuma jaarsa jala jirtu. Jaarsi humaa sitti hin fakkaatu. Kanuma jaartii bira jirtu. Jaartiin humaa sitti hin fakkaatu. Yoo teessee hancufa liqimsaa ooluu feete, bar namni hattuun musiiba. Wallaahi namni hanna bare wayii isin amanfatu. Dhiirtiin isin amanfattu, dubartiin isin amanfattu. Rabbi isin irraa qabu. Wallaah namni sagaggaalummaa tana bare amanfachuun hin jiru. Wanni mana keessa jirtu. Sheekha, jaarsi kiyya hirriiba hin danda'u man jettu umma dubartiin, laalaa dhaggeeffadha, hoggaa bilbilanii gaafata. Sheekha, firraa hin hiikuu fedha, maali rakkoon, hirriiba hin danda'u. Takkaa dhageessanii dur warra keessan keessatti dubartii kana jettu dhageessanii? Takkaa dubartiin hoggaa manatti itti dhufan numa heerumti nuti akka dhageenyetti. Har'a immoo muwaasafaataa jira. Kan hirriiba danda'u jedhan, kan waan akkanaa danda'u jedhan, takkaa hayaata kiyyatti hin dhageenyaan. Egaan iffara irraa aannin dhiyuma tanaa waan akkanaa dhaga'u jira malee. Jaarsi kiyya hirriiba hin danda'uu fi maal jedhanis hin dhageenya takkaa. Namni dhugaa qalbiin duute kana mudata. Warra qalbiin duute kana haasawa. Xiqqolleen saalfatu jechuudha. Khalaas, saalfachuun hin jirtu. Namni kana mudate jechuun hoggaa qalbiin isaa duute. Wa khayru li nafsika isyaanuha. Yoo zinaarraa if tiisite, waan Rabbiin jibburraa if tiisite, ifuma fayyadde. Jaartii takkittii jabeeffattee wajji bulta. Jaarsa tokkichaa jabeeffattee wajji bulta. Yoonii fi naamusa qabaatte, hayaa yoo qabaatte. Nama naamusa qabu ta'e. Namni naamusa hin qabne hattuudha. Hattuun naamusa hin qabdu. Hattuun naamusa hin qabdu. Waan amanfattu. Osoo kun lafa jiruuti kana dhiiftee ka biraa barbaaddu. Kun ittiin dhagahamtu jechuudha. Tanaaf waqaala ba'dul aarifiina, warri beeku kiji, nufuus salaasa. Qalbiin sadii jan. Nafsun ha muciiba laa yaqa'u alayha ha bee'un walaa shiraa. Nafsee jibbamtu tabitii gurgurri irra mudanneetu jira. Tanamoo namni dhugaa harka irraa dheessu hin jiru. Aboo tanamoo neetuma namni kanumarraa fagaata. Aboo kanamoo irrumaa fagaata. Nafsee kanaa jira jan. Wahiya nafsul kaafir. Lubbuu kaafiraati. Wa nafsun ha taharrarat laa yasihu be'uha. Lubbuu gartee gurguruun ta bilisoomte ta gurguruun hin taane jira. Wahiya nafsul anbiyaa wal mursaliin. Akka nafsee gartee anbiyootaatii fi tan gartee warra deemee on hoggaan akkana siin jiru tan gurguramne, hoggaan siin jiran maallaqaan bituu osoo hin taane, yaani badiidhaan zinaatti dalaguu, farshoo obaasuun, wanni obaasuun ambiyoota bira hin jirtu, tun irraa walaba. Warri ambiyaadhaa kun hin jiru, isaan irraa walaba jechuu, jarri Rabbiin tiisee jira jechuu jira kana. طيب، لأنها خلقت مطهرة من البقاء، qulqullii godhee Rabbiin uume. Zinaas hin qaban isaan, farshoon isaan bira hin jirtu, haqa namaa saamuun isaan bira hin jirtu, nama hamachuun, nama roorrisuun, nama xiqqeessuun, nama tuffachuun, balaan dilli haasawan tun ambiyaa bira hin jirtu jechuudha. Maaliif? Jara Rabbiin qulqulleessee uume, dhugaan akhiraa jaalatan, dhugaan jannata fedhan, jarri kana qaba jechuudha. Wanafsun yasihu bee'uhaa wa shiraawaa, lubbuu gartee gurguruunis taatu, tabituunis taatu, sun nafsee moominaati. Fa'idaa ba'aha Allah ba'a, hoggaa gurgure Rabbiif, hoggaa lubbuu isaa Rabbiif gurgure, washtaraaha alhaqu ta'ala, Rabbiin irraa bite, waqaa aleeha tahriir, bilisoomte, maasiyaa irraa bilisoomte, shirkii irraa bilisoomte. Hoggaa Rabbiin lubbuu ta'e sirraa bite, Rabbiin sirraa bituun ati Rabbiif kennitee, waan Rabbiin jaalatu hunda dalaydee, waan Rabbiin jibbu hundarraahu fagaachuudha jechuutu tuni nafsee moominaati. واشترى الحق تعالى منه. طيب، وذلك حين تحرر من رق الأكوان، bilisa taati. Zinaarraa ni bilisoomti, hin dalaytu, walabarraa taati, maasiyaa hundarraa walaba taati, shirkiirraa walaba taati, zulmiirraa walaba taati, hamanamaarraa walaba taati, jette jetteerraa walaba taati, cubbuu ragaa cubbuurraa walaba taati, nama tuffachuurraa walaba taati, haasidummaarraa walaba taati, waanyummaarraa walaba taati, olola oofuu hundarraa walaba taati, lubbuun Rabbiif if kennite jechuudha. Yaa subhaanallah, lubbuu kasii Rabbi si haa godhu. Maaliif? وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Fa inna aljannata hiya almaawa. Jara kana isaan waan lubbuun feetu hunda jalaa didaniiti Rabbiif ichiif kannan jechuu. Warra gartee shayxaanilleen irratti hin dandeenye. Warra san Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbiin tiisu san jechuu. Maaliif? Wahshaan zulmaan qalbiin nama dhuftu, dukkantii qalbii, gurraachomminni fuulaa, hongoon ibaadaa honga'uudhaa, kama annaa tuuris wahna, nama muddiitti jechuudha. Kana nama muddii isaan kana bira hin jiran. Badiin tun akkana si muddi, kana hunda nama gooti jechuudha. Tokko kopha mudata, iffannisee ifajjeessu fedha namni. Dukkana taati, ittuma dukkanooti. Wanni hundinuu qalbiin isaa tun ni hongoyti, salaatuun fedhu, soommanuun fedhu, salaatuma kana ka'ee salaatuun fedhu. Gogombisuudha fedha yoo fedhees, kama annahaa tuurisu wahnan, ni xiqqeenya nama muddi. Ni laaffata. Qaamni isaa sossoo'uu hin danda'u. فإن الذنوب تضر بالأبدان. Diliin ati daleetu qaamuma keetirra rakkoo fiddi dura. Bishaanumas taa'u kana dheeytee fudhachuun sitti ba'aata. Namni badii dalagu jechuudha. وأن ضررها, duwwa rakkoon isiin qalbiirra fiddu, akka summiin qaama oggaa dhugan qaamarra rakkoo fiddutti, badiin ati daleetu qalbii teetirra rakkoo fiddi. Qalbii teetirra rakkoo fiddi jechuudha. Hanquma darajaan isii wal dhabdu, hanquma summiin isii wal dhabdu, hanquma badiin ati daleetu wal dhabdu sani qalbiin teeton irra rakkoon irra dhufti jechuudha. Qalbii keetiin irra rakkoon dhufti jechuudha. Maaliif? فما الذي أخرج الأبوين من الجنة؟ هذا أبا كان جنة الرا wanni baase maal? Ladhaa dhandhamanii waa laaluu jechuudha. Na'iima qananii keessa turan. Jannata keessa bashannanaa turan. Ha? Hiraar hin jiru keessa. Maaliin nyaadhaan keessa hin jiru. Maaliin dhugaan hin jirtu. Ni dulloomuun keessa hin jirtu. Jannata rahaa keessa jiraatan. Teesseetuma nyaachuu. Jannata san keessaa wanni isaan baase maali? Maali? Wanni jannata keessaa haadha abbaa keenya rahaa san keessaa ganda cinqii kana gabbaas, ganda hiraar kayoo guyyaa tokko kofalti, guyyaa tokko boochu, ka hiraaraa ooltu, ka musiibaan adda addaa keessa jirtu, sababaa Ibliisiin achi keessaa ba'a. Ibliis shayxaana Rabbi irraa si haa tiisu. Duwwa samii keessaa sababa darbamee Ibliisiis kan himaa tana keessa ture, ka qananii tana keessa ture, fuulli isaa bareedaan, bifti isaa bareedduun fokkottee addunyaa irra xiqqaatee darbame jechuun ninis. Ka amata meeqa malaayikaa wajji Rabbi gabbaraa ture jechuudha. Bifti isaa bareedduun fokkottee jijjiiramte. Ilmi namaallee nutilleen sababaa isaatiin addunyaa kanarratti darbamne jechuudha. Lama, تكون سبب لهوان العبد على ربه. Badiin tuni, badiin tuni du'a gabricharra gatii dhabda Rabbi bira. Namni badii dalagu gatii hin qabu. Rabbi biratti gatii hin qabu. Maaliif? Nama bira gatii hin qabu. Gatiidha dhabda. Ati immoo gatii hin qaba si fakkaate yeroo zinaa gootu san. Yeroo gabbuutee kafeetetti waa bashannantu, wallahi gatii hin qaba, gatii hin qabdu. Iyyi namaa biraa ni qofta, gatii hin qabdu. Rahamaan biraa ni qofta, gatii hin qabdu jechuudha. Maaliif? Gatiin isaan bira hin jirtu jechuudha. Uummanni hanga fedhanillee yoo ta'an gatii hin qabanii jechuudha. Tanaaf Rasuulli kiyya صلى الله عليه وسلم akka Abdallaa ibn Masuud odeessatti, قال إياكم ومحقرات الذنوب, dilii xiqqee tuffachuu irraa isiniin dhoorkaa if eegaa jee. Waan xiqqoodha jettee ilaaluu laal. Tun dilii xiqqoodha jettaati. Dilii xiqqoo jettee ilaaluu sanirraa isin dhoorka jee. فإنهن, diliin tuni hoggaadha walitti qabamte, فإنهن يجتمعن على الرجل, sirra wali geeysi. Tanummaan ati xiqqishoodha jettee tuffattu san laal. Laal, xiqqoo jettee diliin tuffatin hoggaa qaalii Rabbi didde. Wanni sun heddummaatee heddummaatteeti حتى يهلكه, si halaaktiya. Badummaan ati xiqqoo jettu barus xiqqoo biraa dhufa. Iftaan takka sadii dhufa. Taan taanii dhufa. Boodanii halaakamte jechuun. وإن الرسول صلى الله عليه وسلم fakkiin hudhee, ضرب لهن مثلا dhee, كمثل قوم نزلوا, akka ummata laga tokko qubataniiti osoo karaa deemanii. Aboo, mee deemaa nyaata godhannaa, qoraan fida. Kunis muka tokko fide. Kunis muka tokko fide. Sanis muka tokko fide. Nyaanni bilchaatee nyaata san nyaatan. Badiin akkas nama gootiya. Akkana Rabbi Rasuuli صلى الله عليه وسلم fakkeenya nuu dhee jechuudha. Fakkeenya kana nuu dhee jechuudha. Tanaaf muka tokko tokko dhufe sani, anis tokkoon fide, atis tokko fidde, inninis tokko fide, muka tokko tokko walitti dhufe kanaatu distii nyaata bilchee ibidda qabsiisee nyaata san godhe jechuudha. Badiin tuni takkittiin ati tuffattu tuni akkasi si kochiifti abbaa kiyya if eeggadhu jechuun. أخرجه أحمد. قال عبد الله بن عباس رضي الله عنه كجي إن للحسنات ضياء في الوجه. Namni dhugaa khayrii dalagu fuulaatu ifaaya, qalbiitu ifaa qabdi, fuulli isaa bashaasha, ifaarraa mul'ata fuulli isaa. وسعة في riskiin isaatis bal'oo. Hoggaan akkana jedhu, riskiin bal'oo hoggaan jedhu, qabaachuu baatus rahaa qaba, huna gammachuu qaba. Keesha qaumaan jirre gammachuun isaa ajaa'iba goota. Kaga nama honqaa nyaate, namni foon nyaatee fi isa isaaturra gammachuu qaba. Rahaa harkata jechuu bal'ina riskii isaa keessa. وقوة qaamni isaa humna qaba. ومحبة في قلوب الخلق namni hundi ni jaalata. Namni hin jibbu jechuu. Namni hundi ni jaalata. وإن للسيئات immoo badii dalaguun سوادا في الوجه fuula nama gurraachomsiti. وظلمة في القلب qalbii gurraachomsiti. Fuulli ni gurraachomu. Fuulli isaa hoggaa ilaalte ni himaa'u. Nuuraan qabu. Qalbiin gurraattiidha taate. ونقصا riskiin isaa irru qabaatus dhabuus hiraar hiraaruma. ووهنا في البدن qaamni isaa kunis laafa, feetuma waa godhachuu hin danda'u. Waa ol fuudhuu hin danda'u. وبغضا في القلوب الخلق qadeem hundi isuma jibbaaya, namni isan fedhu jechuu. Ibnu Taymiyaa odeesse Manhaji Sunnaa keessatti. Haaya, طيب، قال ابن الجوزي نكجي إياك والذنوب dilii irraa if eeggadhu yaa ilma namaa. فإنها أذلت أباك abbaa keetti qeessite. Eega Rabbi sadarkaatti godhe, eega Rabbiin sadarkaa Aadamitti godhe عليه السلام, malaayikaan isaa sujuudaa jeeni, shayxaanaan sujuudaa jeeni, shayxaanni dide. Sadarkaa Rabbiin ilma namaa kanatti godhe Rabbiin shayxaanni diliin isa xiqqeessite. Muka kanan tuqinii nyaatin jennaan nyaate jechu shayxaanni. Wanni Rabbiin hin nyaatin siin jeef jannata kana keessa waarta malaayikaa taatanii hin baatanii nyaadhaa jeen, guyyuutti waswaasee itti hasaasee dhufee hanqa nyaachise jechuu shayxaanni sun. Eega firraa eegi. Ka abbaa kee jannataa darbe, ka haadhatee jannataa baase, atis si baasuudhaaf akka ati jannata hin seenne tattaaffiidhaaf itti jira jechuun inni. Shayxaanni itti jira jechuudha. طيب، منذ آدم هايا فخرج أولاده لقلاء مهزونين. Ilmaan isaa hayyoota hunda hiraar addunyaa irratti dhalatanii kunoo hundinuu xiqqaatanii rakkoo meeqata jirtu gaatuu numa garta tanaa san isiin hin jiru. قال شاب dargaggeessi tokko Hasan al-Basriin akka je'een, yaa sheeka jeen, yaa boo, leeylii salaatuun dadhabee kamii jeen, bishaan na bira taa'a, humna numaan qaba, hirriiba irraa numaan dammaqa, ka'eetuma salaatuun dadhabe, salaata halkanii kana akkam jennaan, diliitee si shakaalee si teessisee jeen jaassan. فقال قيدتك خطاياك ها diliis shanshalata si hidhe diliisen firraay. قال حسن البصري قي وصاد هانوا عليهم فعصوا. الله أكبر، لا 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 baroggaa Rabbiin ha sitti gartee gatii si bira dhabe, Rabbiin si nyaachisu qasii obaasu, hoggaa iyyatee bira xiqqaatee gatii dhabe zinaa goota. Rabbiin waa qajeelchu hulaa cufattu san si harka inni yeroo ati fedhiitee waa hunda daleeytu wallaahi gallaalee si harka. Yeroo gartee Rabbiin si bira gatii dhabe, Rabbiin si bira gatii dhabe, si biratti yeroo san namni qaalii Rabbii dida jechuudha. ولو عز عليهم osoo Rabbiin isaanitti jabaate, akka waan fiita kan Rabbi jabeeffatanii Rabbii fi harkachuu qofaaf hawwii osoo qabaatanii silaa لعصمهم Rabbiin isaan tiisa. Maaliif هانوا عليهم فعصوهم Rabbiinis ha خلاص gatii dhabde jechuu Rabbi biratti. Gatii akkuma ati gartee Rabbi gatii itti godhuu dhabdeetti gatii Rabbi biraa dhabde atiis. Namni hoggaa gatii dhabe, namni sinti namni siin jedhu hoggaa dhabame, namni waa xiqqoo sitti gartee si baasee bitu hoggaa dhabamte, namni yeroo kana badii dalaga jechuudha. Haaya, والمعصية تكون في بغض الناس badiin daleeytu namaa si jibbaa deema. Ilmi namaa si jibbaa deema. عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله عز وجل إذا أحب عبدا dhagay. Rasuulaa صلى الله عليه وسلم Rabbiin gabricha hoggaa jaalate, gabrittis gabrichaas Jibriilitti lallabeeti, aboo Jibriil, ana balu jaaladheetiin jiraati ha lallabi jaa warra samii keessatti jaaladhu. Boo Jibriil, atiisi عليه السلام warra samii keessattis lallabi, malaayikaan hundi haa jaalattuu jaan warri samii ka jirutti عليهم السلام جميعا. Warri samii keessa jiru hundi haa jaalatu. Malaayikaa fi ambiyoota hundi jira. Warri dachiitittis lallabii jaan. Aba jaalalaa kaayamaaf akkuma sheeka keenya rabbi jannataan haa qananiisu. Janaazaa isaa nama meeqaarra dhaabbate leengadde. Sii galtee jaalala kana rabbiin qalbii namaa keessa sii kaa'e. Maaliif? Walladiina aamanuu maal jedha rabbiin subhaana wa ta'ala wuddan jaalala sii godha jechuudha. Eega ifii si jaalate khalqiin akka si jaalatu godha jechuudha. Inna alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati wa yaj'alu lahum arrahmaanu wudda. Hoggaa ati rabbii wal quba qabaatte hariiroon teetii fi ta rabbii jidduu jirtu hoggaadha tolte jaalala warra samii hirkatta. Eega jaalala rahmaanii jaalala warra dachii hirkatta jechuun maas. Du'a eega inna Allah yuhibbu abalu jaalatee jira jaaladhaa jaaniin du'a jaalalti dachii keessa isaa kaayamti. Namni deemu hundi isa jaalate jechuudha. Rabbiin hoggaa gabricha jibbe gabrittii jibbe Jibriil ni lallaba. Warra samii hunda keessa rabbiin abalu jibbee jira jibbaa jaan. Warri samii ka jiru jibba. Eega rabbiin jibbe. Jibriil eega jibbe. Alayhim salaam warri samii hundi ni jibba. Eega warri samii jibbe jibbansi warra lafe lafa keessa kaayamtiif. Namni hundinuma jibba jechuudha. فيبغض أهل السماء eega jibbe warri dachiitis akkasitti jibba. أخرجه أحمد odeesse, بخاري illeen odeesse, مسلم illeen odeesse jechuudha. قال أبو الدرداء رضي الله عنه إن العبد لا يخلو. أبو الدرداء ija رضي الله عنه gabrichi hoggaa badii dalaguudhaaf maqoo bee maqoo badii dalaguudhaaf تعالى فيلقي الله بمعصية الله qaalii rabbii diduudhaaf kophaa hoggaarachi bee فيلقي الله بغضه في قلوب المؤمنين. Mee sulaa shoo ati ma edama badii dalagaa bulti ganama hoggaa gabbaate nama si jibbu garta, nama sirraa garagalu garta. Ati mana keessatti eda badii dalagaa bulte. Abu Dardaa ijaabar mana keessatti hoggaa ati badii dalagaa bulte namni ala jiru quban qabu, garuu rabbiin jibbansa keeti qalbii namaa keessa kaaya. Namni suma jibba jechuun kanumatti hoggaa aboo kanuma na jibbisiise uma jaa namni waa hoggaa ulaa cufatte badiin dalagin yoo jaalala rabbii feete jechuudha. طيب، وقال maal jee؟ وقال سليمان التميمي إن للرجل يصيب الذنوب في السر. Dhoysee hulaa cufattee imoon dalaguu haa ta'u, waama fedhen dalaguu haa ta'u, yeroo badii dalayde je فيصبح عليه مذلة. Ganama hoggaa hirribaa ka'e xiqqeenyaa isarra jiraa je, nama xiqqaataa ta'a jechuudha. Namnummaan dur kabajaa qabu xiqqa gatii dhaba jechuudha, gatii dhaba. قال فضيل بن عياض kije إني لأعصي الله رحمه الله ani qaalii rabbiitiin didaa je فأرى ذلك في خلق دابتي. Yaabbumaa yaabbadhee deemuutu hoggaanan xiqqoo dogongore, qaalii rabbii dide xiqqoo dogongoru jechuu bar jarawuma xiqqoo dogongoru gaaluma silaa yaabbatu fardumaan silaa yaabbadhu kanaatu dhiitichaa eegala qaalii isaa godhuu dida je. وامرأتي jaartumaan na garagala jeemmaas jaartumati jeta amala jijjiirtuun harka jeebo. Ibnul Jawzii odeesse Sayyidul Khaatir keessatti. Haaya, du'a namni badii dalagu kuni حرمان الطاعة ونقصان الإيمان kana mudata. Ibaadaa tana hongoyta aboo salaataan natti baay'ee hin jiru, aboo salaatumaan natti ulfaata, waajiba yoon salaati sunnaa salaatuun dhaqqabu, salaata kanaatu natti ulfaata hin jiru. Namni salaata kanaan natti ulfaataa jaa miti si galtee namni duwwa kana hongawa jechuu. Namni sadaffaan ibaadaa hongawa, salaata salaaturraa sunnuma tana dabalachuu hin danda'u, salaata heddummeeffachuu hin danda'u jechuu, salaata salaatuu hin danda'u. قال تعالى rabbiin akka الذين آمنوا warra rabbitti amane ولم يلبسوا iimaana isaanii kan uwwisin iimaana qaban zulmii roorroo lubbuu isaanii miidhuu haa ta'u, iba gabrootan miidhuu haa ta'u, أولئك لهم الأمن warra nagee harkatu qiyaamattiis, guyyaa qiyaamaatiis addunyattiis hommoota duun warra qaceelarraa ije. عكرمة عن عكرمة ابن عباس قال قال رسول صلى الله عليه وسلم كجي رسول ربي كجي لا يزني العبد gabrichi zinaan godhu حين يزني yeroo zinaa godhu isaa mu'mina isaa amantii mu'minum iimaana qabu zinaan godhuuya. ولا يشرب farshoon dhugu حين يشربها وهو مؤمن yeroo farshoo san dhugu isaa iimaana qabun dhuguuya وهو مؤمن. ولا يقتل وهو مؤمن isaa iimaana qabu naman ajjeesummaas iimaanni warraa ol fuudhame malee jechuudha. فقلت لابن عباس akkiin jeen كيف ينزع الإيمان منه iimaanni akkamitti namarraa ol fuudhama jennaan akki jee قال هكذا وشبك بين أصابعه ثم خرج akkana. Duraan akkanatti imaana qabaachaa ture, akkanatti. San booda akkanumatti imaanni irraa fuudhame. Deeme jechuudhaan imaanni. Namni dhugaa imaanni irraa kute zinaa isaa dalagu garta. Isaa farshoo dhugu garta. Isaa nama jeesu garta. Isaa haqa namaa nyaatu garta. Isaa ragaa cubbuu namarra kaa'u garta. Isaa hamtuu nama yaadu garta. Rabbi imaana nurraa hin fuudhini. Imaanni ni fuudhama bara. Ilmuma islaamaa tanarraa imaanni fuudhama. Yeroo imaanni fuudhame rakkoon tanaatu dhufa jechuudha. Haaya. فإن تاب عاد إليه, yoo toobate ni deebi'aaf. Oggaa toobatee gara Rabbii deebi'e, toobaa qulqulli sirritti oggaa toobate ni deebi'aafi ji Abdallaan. هكذا ركسا ولك. أخرجه البخاري وديس, النسائي لين وديس. ففي هذا الحديث يبين لنا النبي صلى الله عليه وسلم, وني رسول إبس بيان صلى الله عليه وسلم, معصية dalaguun kun إيمان irratti rakkoo fiddii jan, وكيف أنه يضعف, إيمان laaffisee kuchisa. Chaarjii akka silkiin hoggaa chaarjii fitte kan mudatti, akka silkiin hoggaa chaarjii fitte law law hin jettu, imaanni namaa badiin ati dalaydu imaana kee akkas gooti. Kanaa sirraa calaqqisa jechuu. Imaanni kee hamma wanni takka nafnetti fixxee mu'minuma kataatu, kan imaana qabdu, ka dur waan gaarii dalaydu, kana hundarraa takkuma takkaan takkuma takkarraan fuudhamtee si galtee halaaka nama gooti jechuu. ففي ذلك نجاته, yoonii fi gartee maasiyaarraa fagaate addunyaan nagaya baata, aakiratti illee nagaya baata. إذا ما خلوت الدهر يوما, hoggaama qoobaate guyyaa tokko, amata takka, yeroo takka jechuu, فلا تقل خلوت, qobaan jiraa, namni nan harku hin jiini, ولكن علي رقيب, warra barreessuu jira, Rabbiinis gallaaleen na harka jii jan. Maaliif? ولا تحسبن الله يغفل ساعة, sa'a takka Rabbiin kasirraa dagatu sitti hin fakkaatin. Yeroo zinaa gootu, yeroo waa dalaydu, yeroo san hunda gallaalee si harka, Rabbiin sirraan dagamu jechuudha. Wanni takka isarraan dagamtu, Rabbiin سبحانه وتعالى waan itti dalaydu hunda beeka jechuudha. Badii dalaguun afraffaan ni gaggabaabsinaa, ilmiidha hongawa. Quraanis hin galu. Hadiisa barachuu hin dandeessu. Barnootuma feeteewu barattee bakkaan ga'uun ni ulfaata. Keessaafuu barnoonni islaamaa nama badii dalagu barachuu hin danda'u. Badii dalagaa barnoonni bakkaan hin geessu. Yoonuma barattellee fahamiin hin jirtu. Siif hin galu, hin hubatamu jechuudha. ومن أعرض عن ذكري, namni zikrii irraa garagale jiruun isaa فإن له معيشة ضنكا, jiruu rakkoo, jiruu hiraar, jiruu cinqii jiraata. Waan zikrii irraa garagaleef, waan ibaadaa irraa garagaleef, waan khayrii hunda irraa garagaleef, guyyaa qiyaamaallee ballaa ta'ee kaafama. Yaa Rabbi, ballaa iyya qabaachaatiin ture, ballaa gootee maana kaafte ja'a. Haa, كذلك أتتك آياتنا, addunyaa irratti Quraana baratteeti irraanfattee, hadiisni sitti dhufeeni irraanfattee, arraatis akkanatti irraanfatamtaa jedhaniin jechuudha. Rabbiin akkasi galata galchaaf jechuudha. Maaliif? أنساهم نصيبا من الكتاب, badii waan dalaganiif Quraana irraa waa hubachuu wallaalan, hadiisa irraa hubachuu wallaalaniiti hongawan jechuudha. قال عبد الله بن مسعود أكجي إني لأحسب الرجل ينسى العلم, gurbaan ilmii kan irraanfatu niin yaada je. Wanni inni ilmii irraanfatuuf dogongora dalageeni ilmii dur barattee irraanfata namni. Amma namni durunumaan baradheeniin irraanfadheen jedhu akkana mudate jechuu namni. أخرجه البيهقي وديس وابن عبد البر الرين. طيب، وقال رجل إمام مالك نكجي يا أبا عبد الله جين هل يصلح لهذا الحفظ شيء؟ حفظي تنرى واني قرتين ما هم قيس يقاو قرتي حفظي تنا كم يحفظوا دنجي قابل. قال إن كان يصلح شيء فترك المعاصي. أكا قرآن حفظ يو فيت, أكا برت يو فيت, واني سفيدو بديد لقو لقو رجين. قرآن حفظ دي sammuu keessa sii taa'ee waa fudhachuu yoo feete badii irraa fagaadhu jeen. الجامع الخطيب kana odees raqmii kan. Haaya, ذكر عبد الله بن إمام بن أحمد في كتاب الزهد خيست أبا سارة وديس بن سيرين أنه قال أنه لما ركبه شيء اغتم ذلك, فقال إني لا أعرف هذا الغم بذنب أصابته منذ 40 سنة. ابن سيرين أمتا 40 duraan badii dalage, tanaaf har'aan tana liqii namaa mataarra na baay'atte, rakkoon tun na mudattee je. Nama tokkoon yaa miskiin jeen si galtee. Haaya, kana jechuu badiin inni dalage aalima guddaadha, waan biraa ka dalage hin qabu, kana mudate jechuu namni. Tanaaf zakaa hayyummaa akka gartee sammuun tee waa fudhattu, akka qalbiin tee waa fudhattu, akka daftee waa barattu, akka Quraanni sii galu. Feenaan badii irraa fagaadhu. Qaala Ibnul Qayyim hubbul kitaab wa hubbul alhaan ghinaa. Kitaabaa fi daansii muuziqaa jaalachuun qalbii keessatti fi qalbiin hubbul kitaab kitaaba jaalachuun kitaaba dubbisuun ghinaa durumma fida qalbii keessatti jechuun maaliif waa hedduu keessa fida. طيب في قلب حب الكتاب وحب ألحان الغنى dhiifama muuziqaan jechuun muuziqaan taphatanii fi warri gartee muuziqaa baasuu fi qalbii muuminaa keessatti walitti hin qabaman. Kitaabaan dubbisaa fi kitaabaan baradhaa fi niin wallisaan muuziqaan dhaggeeffadhaa wajjin deemtu. Siif hin galtu abbaa kiyya qalbii muuminaa keessa wajjin geessu jechuudha. Maaliif? Rabbi subhaanahu wa ta'ala ganda tokko fakkeenya dhaheeti wadaraballaahu masalan qaryatan ganda tokko fakkeenya nu dhahe sun ganda Makkaati. Kaanat aaminan ganda nagee qabaachaa turte. Riskiin isaaniif dhufti ganamaa galgala. Lolan sodaatan. Namni isaanii roorrisu hin jiru. Namni haqa isaanii saamu hin jiru. Namni hamtuu isaanii yaadu hin jiru. Gandi waa hunda qaba jechuudha. Riskiin ganamaa galgala isaaniif dhufti. Du'a niimaa tana kafranii oggaa isaan gartee Rabbii galata galchuu didanii baduma dalaguu malee Rabbitti kafruu malee mudatan. Fa'adaaqaha Allaahu libaasa aljuu'i uffata beelaa Rabbiin itti kaaye wal khawfi uffata sodaa itti kaaye haa bimaa kaanuu yasna'uun waan isaan dalagataniin kana mudatan jechuudha. Du'a Thawbaan irraa qaala Rasuul sallallahu alaihi wasallam akki jedhe laa yaziidu fil umri illaa bir. Umriin aanaa dabalamtu barakaa harkattu yoo feete tola ooli. Ha walaa yaruddu alqadar qadara waan sitti murtaa'e wani namarraa deebisu du'aa'ii malee hin jirtu akka du'aa'iidha. Umriin aanaa dabalamtu yoo ta'e haadha abbaa kee tolatti ooli. Rahima kee maxxanfadhu jechuudha. Wa inna rajul la yuhramu rizq Dalagaa dhabda hongoyta. Riskiidha hongoyta. Maallaqa dalayde dhabda. Bidambin yusiibuhu dilii dalaydeef jecha. Sababaa waan dilii dalaydeef. Akhrajahu Ahmad. Wa Ibnu Maajaa illee odeesse jechuudha. Shanaffaan dukuulu naari wa ghadabul jabbaar. Diliin osoo dalaydu dalaydu sirra kuttee ibidda nama geessiti. Dallansuu Rabbii harkatta jechuudha. Balaa man kasaba sayyi'atan wa haatat bii khati'atu fa ulaa'ika ashaabun naar. Fahum fiihaa khaalidun. Kara hundaa diliin hoggaa nama naannoyti. Diliin isaan dalagan, maasiyaan isaan dalagan, ha innaa hanqa ibaadaa dhiisanii kufrummatti nama geessani waa hedduu dalagani duuba hoggaa san warra ibidda keessatti waaru mudatan jechuu jara kana ta'an jechuu. Guyyaa yawma tabyaddu wujuuhun guyyaa fuulli mu'minaa addaatu wataswaddu wujuuh fuulli gartee munaafiqaa fuulli warra Rabbi wallaalee warri badii adda addaa dalagee gurraachomtuutu dhufa jechuu. Tanaaf guyyaa san maal jedhaniin Alladhiina iswaddat wujuuhum akafartum ba'da imaanikum eega amantanii eega amane warra kafre jechu. Fazuuqul azaaba dhandhamaa jaan Rabbiin waan isin eega amantanii kafartaniif kana mudataa jechu. Duwa Abdallah ibn Abdallah an abii qaala qaala Rasuul sallallahu alaihi wasallam salaasun namni sadi laa yanzuru Allahu azza wa jalla ilayhim gara isaanii iyya rahmataatti Rabbiin ilaalu guyyaa qiyaamaa. Al-aaqu liwaalidee nama haadha abbaa isaatti haaqa'u ka mataa jabaatu, ka tolatti hin oolle, ka haadha abbaa isaa biran kan jiraanne jechuudha. Wal maraatul mutarajjila dubartii gartee akka dhiiraatti uffataas akkuma feetetti ibaayaas darbitee akka feete dhiira fakkaattee deemtu. Tarajjila ha uffanni isii haasawni isii hojiin isii jechuudha. Wasalaasun طيب وثلاث لا يدخل الجنة سدي جنة سينا عاق لوالديه وري على أبتي أقو جنة سين والمدمن على الخمر وري فرشو في الندان بالي وري فرشو هذا قدتي رقاول والمنان بما أعطى نمني وان خن نمتي متو أخرجه أحمدي وديسي نسائلين وديسي Akkasi. An Abi Hurayra qaala Rasuul sallallahu alaihi wasallam salaatu laa yukallimuhu Allah nama sadi Rabbiin isaan hin dubbisu walaa yanzuru ilayhim gar iyya isaan hin laalu iyya rahmataatiin walaa yuzakkim isaan hin qulqulleessu walahum adaaba laaleessa harkatan. Rajulun gurbaa alaa fadli maa'in bishaan tokko eela haa ta'u bishaan qabatee yamna'u min ibn sabiil nama karaa deemu bishaan dhuguu dhoorkee hin dhuuydan je'ee ka nama dhoorke biyya gammoojjii keessa biyya gartee homaa keessa hin jirre ka namni bishaanitti haajamu achi keessatti nama bishaan nama dhoorku tirfii bishaanii jechuu bishaan isa bira dabre ha ka kana nama dhoorku warajulun ba'a Warajulun baaya al imaam nama imaama addii godhe laa yubaayi'u maallaqaa jecha ka addiin goone maallaquma harkachuudhaaf fa'in aaxaa'u minhaa yoo maallaqa san harkate ni jaalata yoo maallaqa hin harkatin baallama san bakkaan hin ga'u hin guutu jechuudha. Warajulun gurbaa gartee meeshaa takka gurguree eega asrii booda fahalafa duwwa Sil'atan ba'da al-asrii booda fahalafa lahu billaahi rabbiin kakateefi laakhadahu akkanattiin bite gadii kanaattiin bite. Amma yoo qarshii 500 bite kumattiin bite jee kakatee ka gurguru ka hojiin isaa kanaa jechuudha. Fasaddaqahu wa huwa alaa ghayri dhaalika dhugoomseetuma kan fuudhe akhrajahu al-Bukhaarii odeesse. Tayyib tanaaf gaa obboleen keenya nafseen maasiyaa feeti lubbuu tee qabii waan isiin feeturraa dhoorki duwa gaa dubbiin maasiyaa dalaguudhaa tuni hedduudha hin dhumtu rabbiin naaf sirraa is najaa nu haa baasu yaa dargaggeessa arra aalamni ganda tokko ta'ee jira arraan tana aalamni ganda tokko ta'e dubartii takka isii Ameerikaa jirtu yookaan aakhira addunyaa jirtu ati as teessee arkuu dandeessa. Yaa ilma dhiiraa yaa dubartii. Arraan tana mana teenyeeti silkuma teenya namni badii dalagu jira. Waan kana halaalatti hin barbaadin. Warra qunnamtii ilaalu silkii ta'e keetiin ilaalta. Iimoodhaan dhiiraa dubartiin asitti wal janaajjanan. Fedhu qullaa ta'a fedhu ni beekta akka irraa akka namni irra jiru. Karaa masanjaraatiin haa ta'u. Maasiyaa kanaan dalagu jirra. Haalamni ganda tokko ta'ee jira. Dhiiroo rabbiin nu harka haa jennu. Yoo dogongorreerra gara rabbii haa deebinu. Osoo nii fi lubbuun nu keessaan baane haa ta'u bannu. Yaa ilma dargaggeessaa bultii jaari haadha manaa ta'e takkittii jabeeffadhu. Haduyaa dubartii Bultii jaari, abbaa manaa tokkicha jabeefadhu, amanfadhu, wal amanfadhaa, bultii jaara afaaniini miti, hojiidhaan jaari, waswaasa dhiisi, shakkii dhiisi, nama rabbi sodaatu filadhu, nama amala gaarii qabu filadhu, nama rabbi sodaa qabu, ka aakhiraa harka qabee jannata sii wajji dhaqu, nama gartee waan rabbiin jaalatu sii wajji hojjatu, laali filadhu, maasiyaarraa fagaadhu, na an sin arku. Ha? Warri keessan sin arku. Namni ati beektu hundi sin arku. Si galte rabbiin ammoo si arka. Jarri asirra taa'u kunis barreessaa jira. Kuni maasiyaa barreessa. Kuni khayrii ta'e barreessa. Ka mirgarra jiru khayrii yoo barreesse, ka asirra jiru badii ta'e barreessa. Maa yalfidhu min qawlin hoggaa nama hamattu, hoggaa hamtuu nama yaaddu, hoggaa cubbuu namarra keessa. Maa yalfidhu min qawlin illaa ladeehi raqiibun atiid. Ni barreessan. Kan barreessine sitti hin fakkaasin. Tanaaf haa toobannu gara rabbii haa deebinu arra hulaan toobaa banaadha. Arra dalagaa jira. Borummoo dalagaan hin jirtu. Hisaabaa jira gaafiidha. Tanaaf dalagadhu obboleettii tiyya. Obboleettii tiyya dalagadhu. Obboleessi kiyya dalagadhu. If fayyadda nama biraatiin. Amantii irraa fagaannee jirra. Amantii maqaadhaaf yoo namni tuqe hoo jennee lolla hundinuu. Akkami nam tokko amantii teenya tuqa jenna. Garuu nuti amantii san quba qabna. Ka farshoo dhugu guggaa agarre wajji dhuyna. Ka zinaa godhu wajji zinaa goona. Ka haqa namaa saamu wajji saamna. Ka nama arrabsu wajji arrabsina. Ka nama xiqqeessu wajji xiqqeessina. Waan namni dalagu hunda dalagaa jirra. Akkasiin amantii teenya jette. Amantiin tee kana hunda suma ajajje. Sa amantiin salaatumaa fi soommanaa. Amantiin mu'aamalaadha. Rasuul sallallahu alaihi wasallam akka jee waa afur irraa dhaamsa inni dhaame kanaan hin xumura. Namni jannata fedhe jannata harkachuu yoo feete wanni jannata nama geessu jee sallallahu alaihi wasallam sodaa rabbii qabaachuu fi amala gaarii qabaachuudha jee. Namni sodaa rabbii qabu bakka rabbiin itti quba qabu jira. Bakka khayrii jechuudha. Bakka rabbiin irraa jaalatu jira jechuudha. Amala gaarii namni qabu namaa wajjin hariiroo bitee gurguruu keessatti ollaa wajjin, firaa wajjin, maatii wajjin, hawaasaa wajjin amala gaariin jiraata. Lamaan tun jannata nama geessiti. Lama ibidda nama geessiti. Farjii teetii fi zinaan dalaguu farjii ni beeyta. Arraba kee. Arrabni lafeen qabu lafee nama cabsa. Diliin inni dalagu dilii laaftee miti. Arrabaan nama hamachuu, ragaa cubbuu isaadhaan bahan, nama isaan walit diran, hamtuu isaan nama yaadan, kana hoggaa taate salaata salaataa namni islaamaa mu'aamalaan isaa badde warri nama arrabsu ijoollee islaamaati. Ta gandummaan nama guurtee nama arrabsitu ijoollee islaamaati. Bar ani amantiin teenya tun salaatuma qofaa. Gara rabbi haa deebinu naas rabbi haa qajeelchu siis rabbi si haa qajeelchu kasheer gootes rabbi si haa milkeessu wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.